Ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoonni fi kabajamtoonni YouTube chaanaalii kootii. Nageenyi Waaqayyoo bakka jirtanii fi lafa jirtanitti isiniif haa ta'u jechaati. Anaa dhufu anaa addiseedha. Egaa hordoftoota kabajamtoota YouTube chaanaalii koo har'ammoo mata duree biraatiin walitti deebinee jirra akkuma argitan mata duree irratti. Anammoo baay'ee wantuma nama gaddisiisuu fi wanta gurra namaatiif hin tollee dhagaa jirra jechuudha. Keessattuu biyya keenyarraa wanti ta'aa jiru wanta baay'ee nama gaddisiisu. Egaa har'a viidiyoo kana wal qabsiisee maaltu akka deemaa jiru kan waliin dubbannu ta'a. Mata duree kana akkuma argitan egaa YouTube chaanaalii koo warroonni haaraa dhuftan bagana gaa dhuftan anaa dhufu siniin jedhee jira. Warroonni duraan na wajjin turtan immoo laayikii fi sheerii gochuu koomentii yaada qeeqa qabdan barreessuun dagatinaa siniin jedha. Keessattuu sheer godhaa too wal biraan ga'u yaala siniin jedha hordoftoota YouTube chaanaalii kooti. Egaa har'a akkuma argitanii maaltu deemaa jira? Maaltu ta'aa jira? Biyya keenya keessatti maaltu deemamaa jira kan jedhudha. Egaa hordoftoota YouTube chaanaalii koo akkuma dhageechan yookiin akkuma argitan miidiyaa irraa YouTube ta'ee Facebookis ta'ee miidiyuma kamiinuu kan arginu kan dhageenyu kan agarrudha. Biyyallee dawwallee kan dhageenyudha jechuudha qabatamaadhani. Egaa akkuma argitanii Shawaan kaaba kibbaa bahaa dhihaan otoo biyya kanaa sanii otoo gandummaadhaan hin ta'in keessattuu yeroo kanatti immoo Shawaan kaabaaf kibbaa miidhamaa jirti. Shawaan lixaa keessattuu dhugaa dubbachuuf taanaan waan baay'ee nama gaddisiisu Salaalee Tuulamarratti jechuudha wanti ta'aa jiru magaalaa Jaarsoorratti dhugaa baay'ee kan nama gaddisiisuu fi almee namaa kan cabsu yookiis immoo dhugaa dubbachuuf taanaan baay'ee kan gadda keessa nama seensisudha jechuudha wanti biyya keenya keessatti ta'aa jiru. Egaa walumaa galatti maal jechuu barbaade tananii isa uummata keenyaaf sagalee haa taanu, biyya keenyaaf sagalee haa taanu, miidiyaa fayyadamuun gaafa gammadde qofa otoo hin ta'in yookiin immoo gaafuma sitti tole qofa otoo hin ta'in gadda keetis gammachuu keetis kan irratti ibsattudha miidiyaa jechuun. Egaa otoo amma yoona viidiyoo waraabin turuu kootiif dhiifama guddaa isin gaafadha. Maaliif jennaan xiqqoo haalli hojii natti hin mijanne, haalli ittiin viidiyoo waraabuu natti hin mijanne jechuudha. Sila kanaaf hanbade. Egaa hordoftoota kabajamtoota YouTube chaanaalii kootti biyya keenyaaf nagaa taanu, biyya keenya baay'ee dararamaa jirti. Keessattuu naannoo Shawaa lixaa fi kaabaa baay'ee dararamaa jira jechuudha. Maaliif dhangada akkuma dhageenye Jaarsoo gubbaatti lubbuun nama 50 darbee jira. Kaan immoo hidhaatti guurramaa jira. Egaa hordoftoota kabajamtoota YouTube chaanaalii kootti warroonni waa'ee qabsoon beenne yookiin warroonni waa'ee siyaasaan beekne waa'ee uumaa tokkoon beekini namni daa'ima isaa guddifatu, namni jireenya isaa godhachuuf, namni guddachuuf tattaafachaa jiru har'a mataa keessa dhaamee corqaatti cabaa jira jechuudha. Har'a daa'ima isaarraa kichuutti du'aa jira. Daa'imni waggaa meeqa har'a mataa dharrasaasa uraniitiin garaan nu gubachaa jira. Wanti nutti dhagaa jirru kan gurra namaaf hin tolle, kan ija arguuf illee hin tolle jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota YouTube chaanaalii kootii adaraa keessan biyya keenyaaf sagalee haa taanu, warroonni biyya keenyaaf sagalee haa taanu jedhee isinitti bo'u har'a jechuudha. Nuti egaa biyya keenya irraa baanee egaa waggaa meeqa? Waggaa 4, waggaa 5, waggaa 6, waggaa 2012 otoo haadha abbaa ofii hin argin, otoo obbolaa keenya hin argin namni umurii waggaa kana guutuu taa'ee jiraachuu danda'a. Gaafa akkana isiniin jedhu jijjiiramuuf yookiin maatii keenya jijjiiruuf kan nuti biyyaa baane. Gaafa nuti biyya keenya baanee hojii hojjennee jijjiiramna, biyyi keenya boru nagaa argatti, har'arra immoo boru fooyyoofti, baranarra egere fooyyoofti otoo nuti jennee biyya ormaa keessatti umurii keenya fixaa jirru biyyi keenya dararamaa jirti. Kan nuti hojjennee maayirra oolchanne, kan nuti hojjennee lafa bitanne, kan nuti hojjennee lafa keenya irratti mana ijaarranne gubachaa jira. Faayidaa maal qaba? Yoo kan hojjetatte faayidaa irra siin oollee as teenyee hojjechuun faayidaa maal qaba? Akka kuniif hin taaneef immoo akka manni ijaarranne hin gubanne, akka warra keenya jijjiirre, warri keenya almasaanii gadi hin cabne. Namni yookaan haadha abbaa ofii otoo hin argin waggaa amma kana taa'ee gaafa gara biyyaatti deebi'u haadha abbaa ofii dhabu baay'eetu jira. Amma maatii keenya irratti ta'u yookaan amma haadha kiyya yookaan amma abbaa kiyya irratti ta'ee lubbuu isaanii darbutti eeguu hin qabnu.
inni du'aa jiru haadha kiyya, inni du'aa jiru abbaa kiyya, inni du'aa jiru daa'imni waggaa meeqa obboleessa kiyya, obboleetti kiyya. Ilmaan Oromoo bilis gandummaaf amantiirra sagalee waliif taane biyya keenyaa jijjiirru. Dhugaa dubbachuuf taanaan baay'een gubadha, baay'een aara, baay'een gadda keessa kiyyatti carraa akka kanaa, carraa biyyi keenya keessa jirtu kanatti baay'een gadda. Dhugaa rabbii isiniin jala warri du'e hin obbaafate, warri du'e wareeggame, seenaan isaa yaaddata. Nuti garuu as teenyee har'aa hojjennee gaafa dafqa keenya dhabnu, waggaa amma kana guutuu hojjennee gaafa dafqa keenya dhabnu baay'een gadda. Dhugaa dubbachuuf taana inni maatii keenyaaf hojjenne, maatiin keenyallee keessa jiraachuu dadhabanii gubataa jira, abidda ta'aa jira. Yeroo amma yeroo nutti fakkaatutti Oromootu Oromoo nyaachaa jira. Dhugaa dubbachuuf taana maaliif jennaan, foolisiin Oromiyaa ba'ee afaan Oromoo dubbatee afaan tokko dubbatanii gaafa biyyootti si dabalee si biraa deemu yookaan afaan Oromoo dubbatte gaafa mana kee kana wali afaan walii galaatti dubbatanii gaafa afaan Oromootiin koottu siin jedhanii dhaqxee gaafa si jeesan maaltu sitti dhagahama? Filiis warroonni biyya namaa keessa jirru ijoolleen keenya dhugaa dubbachuuf taanaan tokkoon tokkoon keenya miidiyaa qabna, wal beekna, karaa danda'ameen poostii yookiin sagalee kan dubbachuu dadhabe barreeffamaan, kan barreessuu dadhabe sagaleedhaan pilees obboloyyaan keenya biraa dhaabbannu, biyya keenya biraa dhaabbannu, nagaan akka nuuf ta'u. Dhugaan isiniin jedha yoo dubbatan malee zin jedhan yoo ta'an faayidaa hin qabu. Ani har'a nyaadhee dhugee nan taa'a, biyya keenyatti keessatti garuu dararamaatu jira. Biyyi keenya baay'ee rakkina cimaa keessa jirti. Pilis biyya keenyaaf sagalee haa taanu. Wallagga, Shawaadha, eessa jechuudhaan alatti walumaa galatti sagalee haa taanu. Shawaan anaaf dhiiga kooti, Wallagga dhiiga kooti, Walloo dhiiga kooti, Gimmaasha cinaacha kooti jechuudha. Oromoo taate gaafa afaan Oromoo dubbatte warroonni darban wareeggamanii seenaan isaan wareeggamuun isaanii dhugaa dubbachuuf tanaan fageenya dhaquudhaan duratti warra seenaa duraa otoo dhaquudhaan hin taane Haacaaluu Hundeessaa sababni inni du'eef tokkummaa ilmaan Oromootiif walii galatti jechuudha. Tokkummaa ilmaan Oromoo cimsuudhaafi eenyummaan keenyaa beekamuufi dararaan biyya keenyarraa dhaabbatuufi garuu namni kana waliif hubatu hin jiru. Gandummaa fi amantiidhaan wal qoodu abaluun fedha isaati, biyya kanaaf fedha isaati waliin jechuu malee namni oromummaadhaa fi dhiigummaadhaaf tokkummaadhaaf waliif dubbatu maaliif dhabama? Nuti dhaloota qubeeti jechuu malee itti fayyadamaa hin jirru. Dhugaa dubbachuuf taanaan akka ana dhuunfaa kootti yoo ta'e itti fayyadamaa hin jirru. Jireenyatu nutti fayyadama malee nuti itti fayyadamaa hin jirru. Miidiyaa banadhe yoon taa'e, yoon saba kootiif hin dubbanne, yoon quuqqama koorratti bahee hin dubbanne, gaafan gammade, gaafan dhugee quufe yookiin gaafan nyaadhee quufe bichaa hoon gadi bahee dubbadde kun anaaf faayidaa hin qabu. Dhugaa jiru dubbanna jechuudha. Kuni anaaf si'iif faayidaa hin qabu. Inni ani hojjedhee maatii kootiif mana ijaare, inni ani hojjedhee boru yoon gale keessan taa'a jedhee mana ijaarratte ibiddatti yoo gubate kuni faayidaa hin qabu. Yoo namni keessa jiraachuu, yoo ati ijaarte keessa jiraachuu hin dandeenye, yoo ati itti hin fayyadamne manni kophaasa maal faayidaa qaba? Maal sin fayyada? Yoo biyyi kee waatiif abbaan kee nagaan qabaanne maal na fayyadaan? Yoo haati koo, yoo abbaan koo, yoo obboleessi koo daa'imni waggaa meeqa, yoo obboleettiin koo daa'imni waggaa meeqa rasaasa mataa uranii daa'imni dhangalaatu maal inni faayidaan nuti buufne? Kanaaf pilis ijoolleen keenya Shawaadhaaf sagalee haa taanu. Keessattuu yeroo kanatti immoo yeroo si'aati kanatti biyyi dararamaa jirtu Shawaa lixaaf kibbaati. Dhugaa dubbanna yoo ta'e lixa shaggaritti jechuudha. Hamboo Shawaa hambootti dheengadde magaalaa Kaachisii keessatti magaalaa Kaachisii jedhamtutti barsiisaa fi barsiistuun bakka tokkotti daa'ima lamarra ajjeesan biyya nama baay'eetu poostii godhe, nama baay'eetu sheerii godhe, deemaa dubbisaa feesbuuk irratti ol baatoyi. Maaloo dhugaa rabbii dubbachuuf taanaan ulfa ji'a 7 wajjin gaafa ajjeesan mataa isaaniitiin nama 3 du'e jechuudha. Daa'ima lamarraa immoo ajjeesan. Mee kun akkamitti haa guddatu? Maalinni badiin keenya nuti maatiin keenya kan dhumaa jiran, badiin maatii keenya maalidha? Warri waa'ee qabsoon beekin, warri waa'ee siyaasaan beekin, maalinni badiin isaanii yeroo akkanatti dhuman?
pilis kanaf mati kenyaf sagale atanu biya kenyaf sagale atanu wal bira had abannu yiro kanat mo bayinan kan darara majru siati kanat shawa salalet man gubacha jira ani tulama ani litad ani bahad ani malid ani wallagad ani kibbad malid anjadina pilis ilmano romu sagale walifatan gendummaaf amantiirra tokkummaatu caala yoo tokkummaan jiraate amantiin jira oromummaan jira kana dhalatti wanti nuti oromummaa himannuuf hin jiru kanaaf iyyuu pilis sagalee waliifaa taanu bakka dogongora kootti koomentii qeeqa qabdannaaf barreessa walaa gorfannu wal wajjinaa deemnu oromummaa keenya amantii keenya tokko haa godhannu biyya keenyaaf sagalee haa taanu guddaa galatoomaa keessattuu sheer godha nama baay'ee walaadha dhaqqabu ammuma sanitti tole sheer godha wal nuufaadha dhaqqabu ijoollee sagalee waliifaa taanu warroonni yuutuubii hin qabne feesbuukii hin dhaban sheer poostii haa godhanii egaa ilmaan oromoo tokkummaan nu barbaachisa warroonni gootummaa isaanitti hin du'an nutiin tokko gochuuf nutarra lafee isaanitti hin utubamne dhiiga isaanitti hin itinne iddoo kana geenye dhugaa dubbanna yoo ta'e sila kanaaf nuti immoo walii wajjiniin jiraachuuf amantii fi kutaa wal qooduu osoo hin taane biyya keenyaaf sagalee taane jijjiirama finnee biyyi keenya nagaa akka argattu akka goonu guddaa galatoomaa isiniin jedha. Asuma irratti sheerii koomentii laayikii gochuun dagatina galatoomaa.